Ummata qaqqaalii ustaazota keenya itti aansinee eegasanii urjiiwwan guyyaa har'aa kana bara Ustaaz Mubashir. Wama takka guyyaa har'aa kana qoriin manatti hin hafne, gilgiliin manatti hin hafne, laftillee birraadha beektan. Kunoo akkanatti ilaalaa kan dukkaana maraa guutanii akkanatti taa'utti jiranii. Anaa dhufu baga nagaan dhuftanii isiniin jenna guyyaa har'aa kana markatni daarunnaan waa hundaayyuu qopheeffate kan gara dubartoota ilaalaa kan kaadimaa fi yookaan maalii jedhan san qopheessee isin eegee jira zanaa fataa jettanii nyaattanii dhuguu fi taa'uun waan keessanii laayikiif libbeen ammoo hin dadhabinaa isaanii jenna hafteen teessanii dabalaamee ta'an ammoo ittuma dhufna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaafuu adaalafti birraa kanaafi horiin haadha xayyibaa akkana cululuyti Ustaaz Rayyaan. Allahu Akbar. Haadha xayyibaa adaalafa birraa qoriin akkana cululuyti. Hawla wala quwwata illaa billah. Boogaa jenneeti quufni isinirra haa turu. Horiin haadha Khadiijaa faabu. La ilaaha illallah. Allahu Akbar. Taadhaan Mubashir haa caaltu inshaAllah. Bara isaanii wayita birraa kan Ustaaz Mubashirii kiyya lafti birraa uummata akka garaa quufee gala aannan akka ajaa'ibaatti baya. Kanaaf qoriin akkana duraa fi duuba isiitiin fuffuurtee isin mul'atu jirti bara. Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Takbiir. Allahu Akbar. Maal Ustaaz Rayyaan akkuma moluu jaarsaa achiin calalayte. Madarakii gubbaayyuu hagatuu buunee fuula ittiin dhaqini. La ilaaha illallah. Haadha xayyibaa Rabbi barakaa isin haa godhu. Allahu Akbar. Haa caalu jennaan haa abaasu jedhan Ustaaz Rayyaan gabataan haadha Jaafar hagam dheerata. La ilaaha illallah. Haadha Jaafar. Haadha Muddiinoo. Kana qabu. Allahu Akbar. Hayyee insha Allah ta'ala keessummoota keenya liinkii sheer gochuudhaan hiriyoota keessan biraan nuuf gahaa isin jechuu barbaanna kallattimaan sagantaa keenya Qur'aana Rabbiitiin eegalla. Qur'aanni Khaaliqul Ardi wassamaawaat sagantaa keenya bifa addaatiin kan Qur'aanaan nuuf banu obboleeyyan keenya barattoota markaza Daarun Naciim keessa barattuu ajaa'ibaa Allahu Akbar barattuu addaa barattuu obsii furmaata yookaan obsiidhaan kan beekamtu faddalii mashkuuran wa ma'juura Allahu Akbar barattuu obsii gama madarakaatti ol nuuf bahisiin jenna Allahu Akbar. Na'am. Hanga isaan ol bahaniif inshaAllah akkuma isin awwalatti simattanii jirtan irra deddeebinee urjiiwwan keenya kan ustaazotaa fi kan barattoota simatu barbaannaa isin hin jenne Ustaaz Mubashirii keenya eegasanii itti aansinee asuma achi kaanee isin bira geennee eegasanii deemne Ustaaz Ammaariin bira geenya inshaAllah. Ustaaz Bukaarii Tasho'anaa dhufu baga nagaan dhuftan hojiiwwan teessan qabattanii guyyaa har'aa kana kara markaza Daarun Naciimitti imaltanii zanaa fataa jettanii baga shaashan baanu gootanii isaan hin jenne. Maal kana qofa ree inshaAllah ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa Ustaaz Salahaddiin ahlan wa sahlan marhaban majii'an mubaarakan. Baguma nagaan dhuftanii guyyaa har'aa kana zanaa fataa nu gootanii isaan hin jenna inshaAllah. Wakazaalika keessummaa ta'anii guyyaa har'aa kana nu keessatti argaman. Markaza isaanii maqaan eenyuun Ustaaz Mubashir waan akkanaa kana dafanaa dhayaasin ammoo Ustaaz Allahu Akbar Zakiyya. Na'am. Ustaaz Abu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anaa dhufu baga nagaan dhuftanii guyyaa har'aa kana keessummaa tahaatiin nu biratti argamtanii baguma dhuftanii isaaniin jenna. Eega sanii abbaa gammachiis barsiisaa fi hoogganaa markaza aafiyaa warra nuura qalbii urjiiwwan teessan qabattanii isin qaraayu laalaka. Galgala irraa dhuftanii jaluma kanatti argamtanii anaa dhufu baguma nagaan dhuftanii isaaniin jenna. Abbaa Huzeyfaa Ustaaz Nasraddiin abbaa Doktor Falaah. Allahu Akbar. Maal kana qofa ree waan ajaa'ibaatu jira guyyaa har'aa kana keessummoota hedduu of biraa qabna kan gubbaa kana jiranii fi kan jala kana jiran. Ustaaz Abbaa Mazaahib barsiisaa fi hoogganaa markaza Ali ibn Abi Talib. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Majmu'aa majmu'aa Allahu Akbar. Majmu'aa eessarraa jiru Ustaaz Bashir? La ilaha illa Darul Hikma. Majmuucatu Daarul Ustaaz Umarul Faaruq. Akkanuma na fakkaate masha Allah. Haa taatu mee. Naam. Takbiir. Akkaan. Allahu Akbar. Umar Haftuun teessan insha Allah. Dabala. Waan asii gadi. Allahu akbar, Allahu akbar. Tayyiga insha Allah ta'ala keessumootaa fi akkasuma warroonni majmuu'a al-hikamii miseensa taatanilleen guutuun keessanuu isin simannee jirra. Maji'an mubaaraka baga nagahaan dhuftan yooyyaa nuuf ta'a nuuf nyaadha nuuf dhugaa uummata kabajaaf jaalala kabajaatu isiniin mala. Dafaa gaa warri sumayyoota yee madam insha Allah ta'ala dafaati 500 galcha 5,000 galcha nama jedhu. 5,000 galchaa dafaati aboo 4,900 irra jirraati. 5,000 galchaan isiniin jedhe Allahu akbar. Ana qawween. Hayyee insha Allah ta'ala warroonni Oromiffan dhageenyellee iskaahun maal jedhanii Ustaaz Rayyaan? Dabala insha Allah. Tuni teessanii maal? Allahu akbar. Antanuma irra isinii ba'a insha Allah. Achumaan dalaga qabaa. Maal jettan? Insha Allah hin jiraa miire. Hin jiraa miire. La ilaha illallah. Takbiir. Hunkaan bagaa nagayaa dhuftan jedhaan Allahu akbar. Kanuma insha Allah. Maal jettan? Hunkaan kana jennaan bara isaanii galee jira insha Allah. Isaan haftee isaan nutti dabalatanii. Maal jechuun? Aawoo itti dabalaa fi qooya. Aawoo. Allahu akbar. Bakka inta. Aawoo isiniin jenneerra. Allahu ኦሮምኛ የማይሰሙ ልጆች አዎ አላሁ አክበር። አዎ አዎ ብቻ ነው። አየህ ቆያ ኡስታዝ ረይ አዎ ዋ ተበላላሌ ቦደ አየህ ወሌ ገላ ኢንሻአላህ ኦሮምኛ የማይሰሙ ልጆች እንኳን በሰላም መጣችሁ። ዛሬ የመርከዝ ዳሩ ናዒም ተማሪዎች ምርቃ ነው። የዛሬ ተመራቂዎች እንኳን ደስ አላችሁ። አላሁ አክበር። ካፌ ጫላ ኡስታዝ ረያ አላሁ አክበር ካፌ ጫላ irruma jirtan Ustaz Barattuu obsiin insha Allah ta'ala kallattiimaan gama madrakaa qolluuf baatu heeyyama nuuf godhaa fi namni tokko iddoo nuuf kennaa fi isiniin jenna. Barattuu obsii barattuu ajaa'ibaa sagantaa keenya qur'aanaan kan nuuf saaqu taha. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله. تكبير. الله أكبر. Ustaazota Eewwa barattuu obsii yookaan Aishaa yookaan Aashii maqaa hedduu qabda. Takbiir. Allahu Akbar. Hayyee baguma nagaan dhufte sagantaa banuu kanarratti baga argamte. Baga bakka kana geettee du'aa insha Allah. Hayyee وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaamata jette moo ganaa jechuu deemaa. Barattoota hanga guttuu. Jedhee jira nan dhageetti nan dhageenye. Miskiina wallahi yookaa ta'uu. Illee deebisee kun inshallah. Hayyee. Hayyee. Anaa dhufu baga nagaan dhuftanii gammachuu keenya nurra qoodamuudhaaf asii argamtan isiniin jenna. Hayyee inshallah qur'aanaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. جزاكم الله خيرا. Takbir. Ajab. Akkana bo. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashii waan quraana guute Maasha agartanii Allah. Jedha yookaan warri Aishaa jalaa yookaan guutuun Ofti. warri gubbaallee. Tokko Ajab. osoo hin hafne maasha Allah jedha haqiiqatan. Kana Aishaa teenya haqiiqatan. Laa Maqaa ilaaha Ustaaz illallah. Rayyaanii Hojjatti Rabbi dabalee fi haa kennu. dhagichaatii ka golaallee beena. Allahu akbar. Eewwa. Warri tasa insha Allah waa dalagaa jirtanillee burcuqqoo dafa harka dhiqadhaatiin maasha Allah jedha. Takbiir. Haqiiqatan maasha Allah Allahu jedha hundi keessan. akbar. Allahu Maasha akbar. Allah. Warri Maasha Allah. warri aadii biraa qabdan Akkan. ammootu keessumaa maasha Allah jedha barreessaaf haqiiqatan. Oo Ustaaz Rayyaanii haqiiqa osoo Aishaan gadi hin buune Warri hin qabne hoo? warqii itti facaasa. Allahu akbar. Warri hin qabne hin Haqiiqa. gaafatin barakallahu fiikum. Allahu Warri hin akbar. qabne akka hin gaafan. Aashiin tun haqiiqa badhaasa qabdi insha Allah. Akkana maasha Allah Takbiir. obboleettii teenya Aishaa rabbiin siif haa dabalu rabbi ol si haa fuudhu rabbi barakaa Ajab guddaa ajab siif haa ajab godhu ajab warra ajab ajab. qur'aanaan guyyaa qiyaamaa milkaa'urraa rabbi si haa taasisu akkana yoo bareechanii qaraan abboo qalbiin das nama jetti. Kana abboo abaaboo kanaa misila kana oliillee osoo irra zoorsifte haqiiqatan. Kami abaaboo irra zoorsee kun milikitee guddaa Akkam. Ustaaz Rayyaan. Hin beekna. Tokko wayiiti. Abaaboo irra zoorsee kana milikitee baddaa. Harka haa baasu insha Allah. Harka baasa abbaa. Hayyee maasha Allah Allahu akbar. Ulfaadhu galatoomi jechaani obboleettii teenya obsidhaan Takbiir. Maasha egaa ka Allah. eebbii barattoota markaza Daarun Naciim Qur'aana Rabbiitiin saaqamee jira. Qur'aana Rabbiitiin eegalee jira. Kan itti aanu sagantaalee gurguddaa hedduu of biraa qabna. Yoo xiqqaate nashiidaa bichaa 2 fi 3 ol kan qabu guyyaan har'aa guyyaa addaa. Akkasuma walaloo garaagaraa da'waa fi du'aa'ii Qur'aanaa fi hadiisaan dabalame bifa addaatiin bifa namatti toluun. Bifa nama gammachiisuun bifa Markazuun Na'iimii fi Ustaad Abul Kawkabiin fakkaatuun insha Allahu ta'ala kan itti fufu taha. Kanaaf keessummoonni keenya akkasuma barattoonni warroonni majmuu'aa garaagaraa irra dhuftanii fi majmuu'aa al-hikam taatanilleen hundi keessanuu እስከ መጨረሻ ፕሮግራማችን እኛ ጋር መሆን አለባችሁ። ቀጥታ ወደ ቀጥለው ፕሮግራም እናልፋለን። አላሁ አክበር ካን ኡስታዝ ረያን። Allahu Akbar. ነሺዳ እንግሊፋለን ተገኔ። Ewa jedha inshallah waan qabdan of biraan hambisina, guyyaan guyyaa waa hambisanii miti inshallah. Obboleeyyan keenya akkuma Ustaaz Mubashir isiniin jechutti jiran guyyaa har'aa kana maal ka waa hedduutu duubaan fiduu enna guyyaa har'aa kana inshallah warra markaa Daarun Na'iim keessa jirra. Warra aga xumuraan taa'e nashiidaa ingiliffaa. Homaa isinirraa hambifanneen gallu jenna. Ustaaz Rayyaaniin kiyya galgaluma seenanii nashiidaa ingiliffaa dhaggeeffatanii baanii lixuun hin jirtu. Warri aga xumuraa ittiin nashiidaa afaan ingiliffaatiin dhaggeeffatan. Akira irra dhufa. Abbaa feetanii. Eewwa. Nyaadha itti dhugaa. Akkana bar. Kana. Itti nyaadha itti dhugaa. Abaa tabtab hin jedhin. Inshallah. Eegaa haga sa'aatii 2 3. Naam. Allahu Akbar.